walaloo kutaa lammaffaa garaan keenya raafame. Waloo gaddaa fi yaadannoo leencichi tokkee artistii Hacaaluu Hundeessaa guutaa nashaati. Garaan keenya raafame akka bubbee arfaasaa erga gaafa du'a kee dhageenyetti hasaasa yaaddoodhaan qalbii bannee boonyee imimmaan lolaasa meenaa fi maayaa fira garaan boo'icha yoom dhiisaa haceedhaaf maaltu mala maaluma galaan isaa duuteerta jechuun kan kee har'as naan fudhatamne amanuu dadhabeera qalbiif naan hubatamne hanganaa kaagootitti koo jireenya sirraa mulqee du'aadhaan si waamanne akkam taana maraanne wadaroo jiruun kunne sirraan jijjiirrannu bakka sana siif fuunee nutullee jiruun qabnu dhaabbitti jiraa duune jireenyi gatiin qabu sirratti ragaan ba'e jiraachuu kan koo jibbii abdii kutadheenne jechoota kan kee keessaa kan garaa kan koo gubu mana kiraa malee mana dhuunfaan qabu qarshii dhumuuf jedhee qe'ee diinaan dhabu na amanaa jettee sabatti of kennitee seenaa nuuf dhiifattee lubbuudhaan hobbaafatte. Ani saba koof qaalii yartuudhaan hin bitamu kaayyoo taaddasaan qabaa kararraa hin raafamu aadam saaddoo yaadadha icciitiin koon baafamu jettee garaa nu raaste haasaan kee jeedalloo har'a du'aan si dhabne ka hacee koo maaloo galfata haqaaf dhugaa qabda saba kee maddi osoo gammachuun eegnu nutti gale kaa gaddi akkam goonu akkam taanu nu harkaa badee akki yartuun si galaafattin nu maraate kaa harki. Akeektuu karaa sirrii yaa gaaza qabsoo sabaa kichuu kan keessi kuttee nafxanyaan harka dabaa akkamiin si obsinu du'a keetti amanna bara baraan si yaannee imimmaan harcaafanna anaaf game yaa jiru biyya lafaa tanarraa ergaa caaluun du'ee jawaarii sidhannarraa jireenya koo jibbeera abdii kutadhe ammarraa qalbiidhaan maraanneerra gubanneerra yaa gara afaan saba keetii dhugaan haqoomsitee jirra jedhaa jettee yaaddoo balleessitee qabsoo saba keetii daran humneessitee nuuf dungoo qabsiiftee of dukkaneessitee guyyaa adii kanaan nu dukkaneessitee maal goona kaasilaa humnaan hin dandeenyu du'a si oolfannee si bituu hin dandeenyu. Qeenfira keetii ardaan ayyoof abboo kan si biqilchite dureetti dha'amboo gammachuun guutamtee sirba keetiin simboo hadha gaddoffattee dukkanoofte jaboo ergati booqatte maaloo yaa haceekoo geerrartee dhiichiftee utaaltee mirqaana hasaasa jaalalaa nuuf qoddee mirkana jeedalloof walaloo mi'aadhaan guuttame qalbii nagaa soortee kan yaaddoodhaan hatame. Mi'aan sirraa ba'u tuftoon arraba kee itti gootee maqaa ol fuute saba kee kanaaf nu mararaa waa'een du'aatii kee nutuu galmaan ga'a hin kufu kaayyoon kee usmayyoo dhamoo kan siyaame eebbisa tasa si yaadanii taaddeef waaqoon fa'a mee nuti wallaallee nuuf himi waan isaa wabii eessa gootee tokkeen kee ni boossi abbaa koo jettee karra gad ilaalti nagumalleen dhaamneef jettee nagaatti ni akkam taati yaaddee gatii cabdi fuundura keef keessee waan dhalee keef tolu ati jiruu malee duuti siif hin malu eenyu si ajjeese hin wallaalle baluu abiyoot si nyaatee kan dhiigan daldalu gumaan kee ni ba'a fagoo miti kaluu biyya lafaa dhiistee biyyoof of kennite osoo si hawwinuu diinan rukutamtee nagaa nu dhoowwitee boo'icha nuuf dhaamte wayyoo yaa fira koo jedhaa nagaatti dhalaa fi maatiin koo hadaraa sinitti wabii koon wal dhabne akka tasaatitti osoo hin jedhiniin deemee turi nagaatti du'aan fudhatamee jireenya jibbaata guyyaan dhuma kan koo ta'eera wiixata
Mammaranne lallaka nulle faana kee dhoofne si duuban hirrakaa gumaadu akee baafne sirraa abdiin kunne ammallee raatofneerra sagalee kiloolee kee haraarree dhoobonneerra firri kee si yaadeera oromoon si gaafata akkamiin garaan obsee jibbaata fixata karaan cillimoo buusu amborraa marmaaranii lubbuu gootaa yoo duutu maali yoo maraatu innuu salphaadhaabbi of ajjeesanii bishaan gibee digdiqa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa miliqaa gaafa duutuun beekanii lubbuun dhiiraa miliqaa gaafa duutuun beekanii bishaan gibee digdiqa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa miliqaa gaafa duutuun beekanii nagaan naaf booqadhu leenci gooticha kiyya boolla kee daadhina haa guutu waloo guutaa nashaati. Koropis dangan sambe kamne la fedale lade kale na kirkite charane warkam ko na bute